Dubbii tokko yaadadhe. Dubbii ajandaa marii fi walgahii irra qophaa'e. Gaafa dhakaa fi mukni walgahii waliin taa'e. Akkas ture dubbichi. Nuti dhakaa fi mukni diina waloo keenyaatiin cabakka tokkoo cabnee rakkina wal fakkaatuuf nu lachuu fala dhabnee dhakaanis jala ciifnee sibiilaan rukutamna mukni illee gadi jennee sibiilumaan muramna. Kanaafuu sibiilli barabaraanii badii nurra raawwatu seeratti nuuf dhiyaatee murtii nuuf argatu. Jennaan abbaan alangaa ajaja seeraa laatee sibiillis to'atamee mana murtii dhiyaatee yakka duguuggaa sanyii himatameen dhaga'ee maal jetta yoo jedhamu dabareen isa ga'ee nan balaaleffadha jennaan yakka ittiin himatame ragaa abbaa alangaa fi dhakaaf mukni waamame. Jarris wal duraa duubaan erga dhufee rageesse sibiilli qaxxaamuraan gaafii jaraaf dhiyeesse. Ana maaliif himattu? Mukni qottoo mukaami inni mukaan na muru. Qarsaanillee dhakaami kan yoo doome na qaru. Mukaami kan ol kaasee ana dhakaan baqaqsu. Mukaami kan qabatee ana mukaan na jigsu. Jedhee gaafa gaafatu dubbiin bitaatti galee jarris dubbii wallaallaan akka hattuu qaanfattee ijaan lafa lallaallaan abbaan murtii keewwataanii himata fashaleessee shakkamaa himatame bilisummaan geggeesse. Dubbiin teen akka dubbisan hin taane. Oromoo koo dhagayaame isin hunduu ilmaan sabaa isinirraa gaafii qaba. Sabni kunoo jijjiiramaan waliin garree jijjiiramus bonaaf ganni kan dur abdii nutti horaniini garam dhaqe badhaadhinni. Oromummaa keenya qofaanii gaaf Oromoon lubbuu laannu akka adaammii ollaa qoree dhiiga booyaa kan jiraannu dantaa dhuunfaa siyaasaatii fi gaafa jarri waliin oodan fedhii kaayyoo muraasaatii fi saba bal'aa yoo qoqqoodan kam booyanii kam ililchu maal soranii maal gingilchu kamtu daara kamtu daaku bari darbee yoom mammaaku meeti aanteen kan nuuf yaadu eenyu gantuun kan nu gaadu kam komanna kam jajanna egereedhaaf kam abdanna gaafa jennu tokko tokkotti quba qabee gaafa lammiin fala dhabee gaafa jiraa mormi citu oromummaan gaaf salphatu oromummaan walii galtee yoo saba keef irkoon taane aangoof qawwee harkaa qabduuni yoo saba keef tumsan baane maqaa aangoo oromootiin gaafa diinni saba nyaatu yoo kan dantaa aangoo qofaa fi qawween kan kee kan dhukaatu atis diinaan addan taatu itti yaad. Maaluma balleessinee qotnee bulle malee. Anaan yaa harmeetiyya anaan yaa deesseetiyya jabduu akeeka gootaa dhala ofiirra caalchitee hawwii milkii egereef kitila gumaachite osoo bilisummaadhaa fi baraan ilmaan gabbartuu lama dhabeetti taatee gaafa booyaa jiraattu gaaf jigee wal booressu imimmaaniif dhiigni kee kan si qale maal qaba kan si kenne diinni kee akeeka xurree qabsoo kallattii gadi dhiisee warri barbadaa shiraa dirra keetti qabsiise duudaa fi duudduu kan kee yoo ibiddaan woxalani kichuu ola deemaa kee gaafa ciibsanii qalan kanneen siif hirrifannee iyya kee dhagayanii kan garaaf si jijjiiranii garaa keetii bayanii deebee isaan haa laalu qarri dhala keenyaati hadoodee haa naafatu harki diinaaf silaate dhiigni kichuu kan keetii kineessee haa laamshessu cubbuun imimmaan keetii macheessee haa joonjessu qarri lafee ekeraa diree isaan haa waraanu ilmaaf ilmoo isaatiin afaan walaa wallaalu gubaan gadaamessa kee gubee isaan haa bobeessu waaqni garaa dhalaa suni dhala isaan haa maseensu firiin isaan darbatanii ol deebitee hin margin rakkoo isaan rakkatanii beekaan laalee hin argine kana gatiin isaanii kanachirraa hafeen rabbii warra du'ee fi jaannata haa laatu qe'een warra jirus nagaya haa taatu gumaan kichuu kanaas dhiyootti haa baatu tuntoltuu haa qabattu. Hiriyyaa isa dhugaa imala jiruu keessatti hiriyyaan atorattu baay'atus sadin caalu amalaan gaafa hirtu hundaa hiriyyaa seetus wabii gadadoof gadda fakkeenyi jaraa garuu baala dameef hidda baala gaafa hammaatee jigee sirraa harca'u isa gaafa haalli tolee deebi'ee moodacha'u kan yeroof akka baalaa lalisee si tibbeessu isa daraaraan faayee foolii keessi urgeessu gartokkeen immoo damee akka baalaatti haalaaf sirraan harcaane kanneen bona deemanii afraasaa hin dachaane hiriyyaa gaariif hamas suma waliin dabarsu garuu sabubbeen dhufnaanii raasee sirraa fottoqsu isa sirraan dheessine kan dheessummoon deebine sadaffaan immoo hidda hiriyyaa uumaan filee carra qabeessaaf laatu isa hidda siif ta'ee mataarratti si baatu kan utubee si dhaabu gaafa bubbeen si raasu
kan ofii biyyee lixee bakka kuftee si kaasu hir'uu kan keessiif guutee irree kee kan jabeessu rakkoo keessiif rakkatee isa galma si geessu yaada kan kee yaadda'ee yaaddoof kan falafalu aantee gaaf rakkoo ta'ee aarsaa kan siif kaffalu gaafa bubbeen siraasee jireenya kan kee diigu isa hidda siif ta'ee akkan kufne si eegu koodee baqee siif ifu dungoo gaafa dukkana hiriyyaa dhugaa jechuun anaaf hiikni isaa kana galatoomaa horaa bulaa deebanaa.